Eessatti teettu? Maal teessa? Baquutoo, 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 way baquutoo. Maammalee mee. Aboo naa kan ni waan naa kan maal jedhaa? Bada bada kabaa maxxansa. Akka maal ali harka hiidi harka hiidi Harka harka duuba deebise kaa. hiidi. Taayikii gadi ba. Humna nama meeqaatiin eessatti deebise yaa? Yaa eessatti deebise yaa diine diineen tanaan nu dhiisee kutee. Nu taa'ee lafatti hin darbin. Nikkini. Harka hiidi kaa. Iyyaane. Eessa yaala? Yallaa sheekha, amaanaa rabbii boru nurraa nafin moo jookarii dawaasi kanne moo dawaa jookaritti goote mataan nu dhukkubee nuti halkanii guyyaa hojii dhaabbachuu jirra. Yoo Abrahaam si bilbilee si bilbilaan si haddatees anaatu Ibraahim akka inni magaalota keessaa dhabame isa godhu anaa godhaati. Yoo karaa kanaan waa jiraatan natti himi sheekha. Maammadii amma raftee nurraa obboleessa immoo asiimu siree isiin tunis jookar jettee mataa dhukkubsitee inni akkasa jookar jettee mataa dhukkubsitee inni Abrahaami siree isii tana quban qabuun eka jaartaan malee Faaxumaa fi Abrahaamii fi jaartiin Abrahaam wal qabatanii eega guyyaa tokko ta'e illaa irratti hin deebine. Siin gala waan kana ta'eef siree amma gaa yaa obboleessoo intalli tun amaanaa si nurra jirti siree amaanaa dachiisamiin dadhabdee ilmi namaa baadhate. Tamaam. Kanaaf siree hin yaaddawin hin yaaddawin sin jedhe hin yaaddawin maal hin yaaddawin beektaa? Wanni hin yaaddoineef Rabbiin dhukkuba buusee dawaa jala buuse. Ummanni falfalaan deemu kun dhaggeeffadhu ummata falfalaan deemu kun ummanni falfalaan deemu kun ummata bar akhiraa achi kaa'ee addunyaa qofa harka qabatee deemu jiru bar. Maal naan jettu Maammadii? Yaaboo namtichi jookari jedhanii kunis bakka deemti. Yaa isummaan tun mataa xiqqashoo haa qabattu. Bishaan na obaasee siin jettee bara. Bishaan na obaasee. Maali bishaan obaasee? Maaltiin beekasa bar? Bar yaa obboleesso waan ati waan siin galli jira bar. Amma intaltun sele ilmaan hin beektu. Sele jaarsa hin beektu. Mataa jookar malee akkasiin akkasii bar. Amma gaa akka goonu sele eega xiqqishoo irraa dafe jette. Sele eega xiqqishoo irraa dafe jette. Sheekticha bilbileetiin sele sheektichaan dawaan ati itti kennite sii fi jookarii wal tahee dawaa san fidde moo? Sa dubbii laaltee gartu waan biraan jiinka. Dhageessa sheektichi kun niin dhufaa deemi. Bara dubbii naan ta'e bara. Baallamni niin dhufa jee moo kam? Ati dubbii naan ta'e bara. Baallamni dhufa Sheekticha jee. kana hangam takka amantaa jette bara. Jee haa duraanuu. Hangam takka amantaa gaa ani rabbii gadi niin amanaa siin jee bara Maamadi. Kanaafuu mee amma fitti Har'a boona maaliif? bilbila. Wayii siin jaa. Isaan beekaa boo waan tureef. Haadhuu baatu haa dawaa jookar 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 Dawaa maal? jookaritti kanne. Maaltiin Jookarii beekaa? harka keessaa qaba. Maaltiin beekaa? Boo kiyyaan kun hin taane bar saahiba. Rabbi libee. Way fitinaa rabbi nu oolchaa Ajaa'ibaatii yaatanii numaa. Uff, astaghfirullah. Waan balleessee beekaa kan ture. Yaa Rabbi nurraa balleessi yaa gaarii. Hello, salam alaikum. Salam alaikum. Akkami sheekha? Fayyaadha? Nagee agarree mitiiti iftuu dawaan ati itti kanite eega jookar jookar malee haasoo biraa hin qabdu. Sheekha dawaa san akkamii dawaan san ta'a akkami sila? Waan naan jettee ni biraa deemte dawaa tana wal jala galgalaaf ganama obaasaa atta kaa. Eh? Ee haa jette. Ee haa jettee sheekha duba micoon eega jookar jookar. Baallamni keenya har'aa mi sheekh. Baallamni har'a qabannee miree. Jechuun filimni kanaa kun akkami baallama har'a nuu qabdee dawaan naan dhufnee way ajaa'ib. Duuba wanni isii keessaa dubbata ilmaan jaarsan beeytu ilmaan hin beeytu. Hay boruu dabarteetii kam jechuun maali? Wayi sodaatte moo akkami gaa? Sheekh mataa wajjin qofa. Nama taatiite si godhee sheekh. Maali dhukkuba siitii jaba moo maali gaa? Dawaan ilaa hanga ammaan tanaan harkatiin tun. Hayyee. Yaa'oo maallaqa si kannine maallaqa ammaas waan feetu siif kannina mucaa tana lubbuu baraaruudhaafi. Wahuma feete nu gaafadhu yoo ammoo odoo dawaa godhuu tana keessa sodaa qabaattee taadiinni jiraatee dhugumaan qulqulluu. Bar jechuun kaa duba silaa ni beeyta baallama gartee yooniif gartee arra haalli siin mijaayin nuti arra yeroo tana ni dhufte jennee si eegu jirra. Ilaama nyaati nyaanni beekaa. Dawaa nyaata nyaachu bar nyaatallee nu Gaggabdee nyaachuu jirti didee bar ammallee gaggabdee gaggabdee bar jirti. ammaas. Utaaltee gaggabdee itti gaafatan fudhatee jeen boo. Sheekha yoo dawaa nuu goote dhuguma rabbiitti dawaa nuu godhi maallaqa siif kannina waan feete. Yoo ammoo namni biraa ka sirroorrisu taate dhugaa as baase. Yoo wanni sodaattu jiraattees nu dubbadhu. Abrahaam isa addate jeen. Diruma beekteem maal yeroo qabdata Muhammad. Sheekha. Waswaasaa miti bar sheekha micoon nu daadarkeessiteeti jookar malee jettee eegee yeroo san gaggabde ilaa ammaa hin beekfanne hin dubbattu. Qoonqoo akkamiin nyaachisne qoonqoo hin nyaanne. Boru yeroo akkam dhufta sheekha? Duba namni kun guyyaa meeqa qoonqoo nyaanne kami? Waqta salaata asriidha. Dawaan tun qoonqoo nyaachiftu moo akkami silaa dawaan bar jookar malee. Amma duba isiin tun bar jookar malee bar ittichaa fi boksiidhaan daaraa nu gootee bar dirqi firraa lafa qabnee amma kunoon dura gaggabdee ciisu jirti. Duba gaa sheekha dawaan sanis haa wallee dawaa humna dhahu moo dawaa daranuu cal godhu moo maali dawaan san naan galle dawaa san hoggu lammaffaa kan naanifaa fi nurra tottoftee ammachumaan dibiyatte. Laa dawaa yoon finne maarraa dhuftee laaluudhaa odoon taane sheekha ni beektaa yoo dawaan si qaalooytees. Iftu. Hayyee. Dhageessu kun sagalee siitu. Iftu. Iyyaane isin. Iftu. Iyyaane. Eessa yaana? Yallaa sheekha amaanaa rabbii boru nurraa nafin waa hallee jaayiza godhi Mee nyaata sibitu nyaata? Billaa aleek waan feete nu gaafadhu. Nyaata. Yallaa hayyee nagaa. Najjeesuuf deemtanii. Najjeesuuf deemtanii. Hin fadhu. Si jeesuuf miti nyaata si finnu Najjeesuuf deemtanii nyaata fadhu hin fadhu. maaliif? Najjeesuuf. Maa jeemu? Boru khalaas boru wal garra jira. Boru wal garra. Boru maa wala garra boo gurbaanii addatanii yoo Muhammad gurbaanii addatanii. Gurbaa Abrahaamii addate. An dheengaddaan siin jeetiine. Dheengaddaan siin jee nama kanatti amantanii wanni kun gartee hangam takkatti amantan waan tana mucaa tana fayyisuudha. Kanaafuu dheengaddaan dubbadhee miti. Fayyaa qabaan. Maal odeessan fayyaa qabaan. Eenyu waan tan? Dhageessa. Eenyu waan tan? Dhageessa. Aboo ani dhageeffadhu Muhammad amma ani Yoo Abrahaim harka keessaa qabaates yoo gartee jookar harka keessaa qabaates yoo isaan wanni godhanis bar kilmaan dhiiraa Diine eenyu Ibrahim? kilmeen dhiiraa kun ilmaan dhiiraa. Abbaa bariitu abbaa bilaale. Kan abbaan bariitu abbaan bilaale. Abbaa bariitu abbaa bilaale Ibrahim. Ajaa'iba daama. Egaa diine obsinee mee hanga ammaan tanaa. Amma iftu ati dhageeffadhu iftu laal waan takka sadarkaa kan godhin tamaam ani amma deemeetiin seelee waan nyaattu fidee fidu Muhammad. Ammoon seelee as bira akkana gadi tarkaanfattee Muhammad itti gaafatan si fudhata beek. Seelee Nama Nyaatuma sana fudhataa kottu. nama nyaata waan fidata. Anaaf fidata. Eessaaf fidata nyaata? Eessaaf fidata? Akkana nyaata akkana akkana jechuudha. nyaata akkana nyaata qabduuti. Sakka akka feffeetee garaa si Deem nyaata fidiyoo. Nyaata anaaf fidata. Laabannaa fide nyaata. Nyaata anaaf fidata. Laa anti jettu Anaaf taa'e. jette anaaf Taa'e jette nyaata na jeetu summitti na godhu. Summii sitti gootu taa'e nurraa. Summitti na godhu anaaf jette nyaata. Iftuu teenya. Naaf fidata fadhoon nyaata naaf fidata. Mana keessaan jiraame naaf fidata. Iftuu teenya dhageessa. Naaf fidata. Daabboo Naaf dhugaa. fidata nyaata. Yaa Nyaata daabboo dhugaa. nyaata fidata. Fadhoon. Way iftuu. Hai. Maal taate? Diineen eessa kute gaa? Maal taate? Way bariitu na wajji qabata. Na wajji qabata. Yaa obbo ala ba'uu deemte ala ba'uu deemte nyaataan fidadhattee. Si dhageessu yaa bariituu teessanii gartu. Hai. Deem Mucaa sin beektu. deem. Mucaa sin beektu. Gadiraa. Awwa diineen eessa kute yaa obbo? Qaaqli na kaasi. Kam Qaaqli na kaasi. maal godhu deemsa? Qoonqoo kiitana. Qoonqoo nama takkaa nyaatu. Qoonqoo nama takkaa nyaatu. Akkam? Qoonqoo nama takkaa. Natti as deem. Yaa iftuu Natti teenya. as Yaa deem. iftuu teenya. Natti as Qoonqoo deem. nagayaan nyaata. Qoonqoo nyaata. Yaa iftuu. Qoonqoo nyaata. Iftuu teenya. Yaa Qoonqoo waan nyaata nyaatni jedhanii nyaata. nyaatetta. Qoonqoo. Yaa iftuu. Hokkatti yoo itti ilaale hoo hokkatti yoo itti ilaale. Eessaa geejjabte tan? Iftuu sana nyaatu gaa. Iftuu kam tana nyaata? Iftuu kam tana Akkatti yoo nyaata? itti ilaale. Akkam? Daaraa moo? Akkatti yoo itti ilaale. Daaraa moo? Akkatti yoo itti ilaale. Hai. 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 Wainuma mihooti jookar fakkaatti qoonqooni jookar fakkaatti. Jookar maal fakkaatti yaa yaa nyaati nyaati nyaati. Maamile. Hey, aboo koo kanatti yaa balee. Aboo ati guyyaa bineensa maali? Jookar fakkaatti. Gadi gadi gadi. Harkaa fuudhi qabe qabe harkaa fuudhi qabe. Aboo ati guyyaa bineensa maali? Waan hin dandeenye maal? Waan hin dandeenye Waan maal? hin dandeenye. Waan hin dandeenye waan hin dandeenye. Waan hin dandeenye. Waan Muhammad Yasin kun ajaa'iba qabda wallahi. Haayini fidi nyaattee Ajaa'iba qabda ati kun. nyaattee. Maal inni kana? Maal ati wanni waan akkana Aboo dalagu wanni jaalladha. humna nama 60 deemu jirti yaa. Waaf kabajime ish boo baalagee tan wanni ma gadhiisa tan geessin Laakkatee irraa abduchuu irraa dhoorke kaa. Harka hidhi harka. Harka hidhi harka. Duuba deebise kaa. Nani nyaata ni nyaata isa wayi ni nyaata maal taate. Maal nyaatte yaa oo? Duuba deebise nu nyaachisa. Nyaat deebise kaa harka. Hidhee qabe qaayida. Aboo humna nama meeqaatu deemte. Saboo keenya akkami qabu jirta. Qabe kaa. Mihooti. Maal nuti? Hay. Oo. Lafanna darbitee. Duba lafa na darbitee tamamma jee akin deemin naan jettu ati anaa deeman deemin naan jettu ati. Akka waan nama danda'uun godhatiin qaba. Boo Ni kijiba nyaatu. ni kijiba na tumee na tumee na tumee na tumee gadi kutte. Mamma jee mee. Aboo naa kanni waan hin taafan maal jecha Boo dhaabbata kophaa si maxxansa akka maa maal nama taasisa. Qoonqoo diita gabbaasa naa bidaa. tammi. Qoonqoo gabbaasa naa Boo bidaa. kun onqoo si bide Qoonqoo nyaatu. diina maal? Hoo. Qoonqoodha. Hoo onqoo si bide. Qabe afaan. Udaan Qabe qabe udaan qabe udaan. qabe afaan. Udaan udaan Qabe. udaan. Boo qabeen siin jee qabe qabe qabe. Laalee. Udaan ish udaan fakkaatu ish. Aboo Daawwattoota. Rabbi isinuma sodaadhaati. Kunoo sanduu shaaniif tun udaan jetti. Nama waan kana dalaga guututti zajaa isaan rabbi haa kafaluuf. Ammoo niftu insha Allah ni fayyita ni fayyita. Mee ilaal qismiidha bara. Qismiidha ana jistitti qabis qismiidha. Qismii warri keessa haa ta'u kun qismii bara ummata shayxaana ummata seerri kanaatu. Ol qabna ol qabna.